إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، معاشر الإخوة والأخوات، daawwattoota keenya, daawwattoota miidiyaa Gaddisa Islaamaa, chaayinaala gartee Gaddisa Islaamaa, أحييكم بتحية الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تعالى mata duree ajaa'ibaa, mata duree irra hedduun ilmi namaa itti khasaaraa jiru, mata duree irra xiqqaan namaa qabatee jannata Rabbi itti seenaa jiru, ka irra guddaan namaa itti khasaaru kanarraa lalla. Mata dureen isii maali? Dhugaa, dhugaa dubbachuu. Dhugaan kun, إخوة الإيمان والإسلام, dhugaa dubbachuun Rabbi biratti ni jaalatamta, Islaamummaa keessattis ni kabajamta. Duba Rabbiin سبحانه وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، قال الله تعالى, Rabbiin guddatee ol tahe waan jee: يا أيها الذين آمنوا, yaa warra Rabbitti amantan jaa Rabbi سبحانه وتعالى, اتقوا الله, Rabbi sodaadhaa jaa. Yaa warra gartee natti amantan, yaa warra Rabbi سبحانه وتعالى amantan, Rabbi sodaadhaa jaa. وكونوا tahaa مع الصادقين، وكونوا مع الصادقين, warra gartee dhugaa dubbatu waliin taadhaa jaa. إخوة الإيمان والإسلام, Rasuulli keenyas صلى الله عليه وسلم hadiisa ajaa'iba dubbatan. Ergamaan Rabbii صلى الله عليه وسلم، صلى الله عليه وسلم، صلى الله عليه وسلم، عن ابن مسعود رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم, nagayaa fi rahmanni Rabbii isaanirra haa jiraatu, waan jaan: إن الصدق, dhugaan jee Rasuulli Rabbii صلى الله عليه وسلم, يهدي, nama geessitii jee. Dhugaa dubbachuun gabricha kana ni geessitii, إلى البر, gama gartee toltuu, gama toltuut isa geessitii jee. وإن البر, toltuun, dhugaan ati dubbattee gama toltuu si geessite sun, يهدي إلى الجنة. Namni toltuu hojjetu, namni khayrii hojjetu, namni dhugaa dubbatu gamam geessiti? Gama jannata Rabbii geessiti jee. وإن الرجل, gurbaan tokko jee Rasuulli Rabbii صلى الله عليه وسلم, لا يصدق, dhugaa dubbata, dhugaa dubbatu irraa hin deemu jee رسول الله صلى الله عليه وسلم. Gurbaan tokko dhugaa dubbachuu irraa hin deemu jee, حتى, hamma, يكتب, barreeffamutti, عند الله, Rabbii ol ta'e biratti, صديقا, dhugaa dubbataa ja'amee hanga barreeffamutti. Namni gartee duniyaa tanarratti dhugaa dubbatu Rabbii biratti dhugaa dubbataa ja'amee galmee Rabbii keessatti barreeffama. Ergamaan Rabbii صلى الله عليه وسلم akkana ja'an: وإن الرجل لا يصدق حتى يكتب عند الله صديقا وإن الكذب, jaan Rasuulli Rabbii صلى الله عليه وسلم, kijibni jaan, يهدي, kijibni gartee nama kana, gabricha kana ni geeysa, إلى الفجور, gama diliiwwanii, gama halaaka, gama diliidhaa geessa jee gabricha kana gartee kijibni inni dubbatu. Haya, وإن الفجور, diliiwwan ammoo, يهدي إلى النار, namni gartee dilii dalagu ibiddatti isa geessiti jee. وإن الرجل, jee Rasuulli Rabbii, gurbaan tokko, لا يكذب, ni kijiba jee, حتى, kijibirraa waa hin deemu takkaa'u ni kijiba jee, hamma gartee kijibaadha jedhamee Rabbi biratti barreeffamutti. الله أكبر. يا إخوة الإيمان والإسلام, kijibaa ja'amtee ati addunyaa tanarratti kijibaan beekamnaan, haga feete ati dhugaa dubbattu, namni gartee namni kun amanamaadha je'ee sirraa dubbii fudhatu hin jiru. Nama gartee ilmi namaatilleen irraa fagaatu akka Rabbi nun goone. إخوة الإيمان والإسلام, if eeguu qabna jechuudha. Hamma gartee dandahamillee hin jennu, dhugaa dubbachuun dirqama, hamma dandaham hin jennu. Ergamaan Rabbii hadiisa biraa keessatti waan jedhan: namni Islaamaa gartee zinaa godhuu ni dandaha, namni Islaamaa gartee hatuu ni dandaha, ولكن namni Islaamaa hin kijibu jedha Rasuulli keenya صلى الله عليه وسلم. Kijibni waan akkaan jibbamaati. Hadiisa biroo keessatti ergamaan Rabbii صلى الله عليه وسلم، صلى الله عليه وسلم، عن أبي محمد الحسن ابن علي ابن أبي طالب رضي الله عنه قال: حفظت من رسول الله صلى الله عليه وسلم, ergamaa Rabbi irraa hinin haffazee je. Maal haffazde jennaan, دع ما يريبك je ergamaan Rabbii, waan si shakkisiisa. Waan si shakkisiisa dhiisi jedhe. Haya, ilaa maa laa yariibuka, gama waan sin shakkisiisnee maqi jedhe Rasuulli Rabbii sallallahu alayhi wasallam. Da'a maa yariibuka jedhe Rasuulli Rabbii, waan si shakkisiisu. Waan takka gartee shari'aa keessatti haraami moo halaali moo, wanni hundi gartee ifa baatee jirti. Waan garii gartee namni kun halaali moo haraami jedhee waan itti shakku, ati gartee guutumattuu irraa fagaadhu jedhaniin Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Fa'inna sidqa, dhugaa dubbatuun, xamaaniina, ziqii qalbiiti, gammachuu qalbiiti. Namni dhugaa dubbatu gartee gammachuu qaba qalbii isaatiin. Wal kadhiba, namni ammoo kijiba dubbatu, riiba, shakkii qalbii isaa seena jechuudha. Saniifuu ikhwatal iimaani wal islaam, dhugaa haa dubbannu, nama dhugaa dubbatu haa taanu. Hadiisa kana gartee Tirmiizii gabaasee, hadiisni sahiha. Gartee ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam Abi Sufiyaan waa'ee dhugaa kanarratti gaafa gartee Heraqlaan Abi Sufiyaan gartee gaafatu, waan Abi Sufiyaan Sakhr ibnu Harbin fi hadiisi طويل في قصة هرقل قال قال هرقل، هرقلان نجي: فماذا يأمركم يعني نبيكم صلى الله عليه وسلم؟ نبيين كيسان كن مالي سنجا جنان، قال أبي سفيان نجين: قلت ننجي جين هرقلان، أبي سفيان نجي يقول ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam ni ja'a: اعبدوا الله، Rabbi tabaarakahu wa ta'aalaa gabbaraa، وحده، haala gartee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa shariika waan itti qindeeffamurraa kophaa ta'een Rabbii kana subhaanahu wa ta'aalaa gabbaraa. لا تشركوا به شيئا، ammallee Rabbii kanatti subhaanahu wa ta'aalaa waa takka isatti hin qindeessinaa je'ee ergamaan Rabbii nu ajaja. واتركوا ما يقول آباؤكم، waan abbootii keessan zamana bareentumaa, waan gartee shari'aa islaamaa khilaaftu, waan abbootiin keessan jaan lakkisaa jeen jee. Haaya, ammallee Rasuulli salaatatti nu ajaja. والصدق، dhugaa dubbachuu. شوف، shari'aan islaamaa dhugaa dubbachutti gartee nama ajajji, إخوة الإيمان والإسلام. والعفاف، ammallee akkasumatti haraam irraa tiifamutti shari'aan teenya nu ajajjechu. وصلة الرحم، rahimallee maxxanfatutti nu ajajji. Saniifuu dhugaan shari'aa islaamaa keessatti, إخوة الإيمان والإسلام, akkaan waan jaalatamu. متفق عليه. Hadiisa kanallee Bukaarii fi Muslimii gabaasan. Akka hadiisa kanarraa fayyadamtan abdiin qaba. هذا وبالله التوفيق، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.